Aboo waan gaarii jii ormi gaa duuba maallaqa isaa walitti baase. Amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haa kennu mee deemi humaaf gaa. Wanni ati kenniteef wanni ati gaafattoo kafalte sii deebite soogidda bitatte abgadii bitatte maarree bitatte ati horiin kee bakka deebi'e ja'a bara. Mee eessaan dukkaanni keessa habi dukkaana keessa dukkaanni ka amaaraa jechuudha. Kana achiin ammallee gaa amaarri kun wanni itti jiru uummata Oromoo kana dhabamsiisuudha duulatti. Lola kaan Eertira guuri kaan Asmaratti guuri Eertira guuri kaan Tigree dabarse kaan Ogaadeen geesse bakka hundatti kaan adda waraanuma adda bilisummaa Oromoo kanatti duulchisuudhaan akka namni hundi uummanni Oromoo gara hundattuu hiramee akka dhumuuf bara akka gabaabbatuuf maal ja'a nu sobaa bara akki ji'oo maimaa abbootiin Amaaraa keessa jiru gaallaannaa baqloo siqqammatuu xiyyaa baabbaluut na'u akka jechuuf malee gaangee gaallaa fi gaangee hogguu horuu barbaadan sossobaniiti jechuudha kunoo galaala akkana jechuudha maimaasisaa akkana jechuudha. Oromoo fi gaangee hoggaa fe'achuu fedhan sobaniiti fe'atanii akkana jechuun gaa maal uummata kana sobu jechuudha aboon hin sobamne abadaan namni sobamu hin jiru ammoo isin kan duuba dubbiin tun nama dura hin galiniifillee kunoo dhagayaa nuti isinii himne deebisee maal hogguu jaynummaa Oromoo tana arrabsu akka inni jiru yagaallaa zamachaa iska calanqoo yaa maal jechuudha Oromoo yoo loltee lolte calanqoon dabartu jechuu isaatii beeklaa kuni maali gaa akka namni hamilee qabu akka namni muratee duuba hadhaa cinqii waa hunda obsee bilisummaa san hin geenyeef ka du'e du'ee ka dhawame dhawame irra tarkaanfatee ka du'e irra haga duuba bilisummaa san akka hin geenye qalbii cabsuuf akkana godha jechuudha. San bira kuti gaa yoo xiqqoo Oromoon ija banattees ni arrabsaa bara ammas akka jiru. Gaallaa si salattin baca jaanxilaa izoo fedhan jedhe. Oromoon yoo ija banatte halkan ji'aatiin shamshiyaa qabattee deemti jaalala. Ammas hoggaa maskiinummaa teenyatti mahimaaf akka jiru gaallaa qimaal balla jedhe qima injire nyaattuu jamma ifii dur nyaachuu ture sanuma amma garagalee gaa ifii injireen dura dabarfate amma tana ja'a beeka. Kaan ammaa sumaal ja'a xoorii xoorii duulaa jee xiqqii qabu waan uffatu qabu waan nyaatu qabu abu isaa moggatti duuba gaa xiitii abbaa lamatti kenne kanatti kenneeti deemaa duulaa jee Oromomatti duulchis wanbadetti duulaa eenyu boo wanbadeen isa kabade isa wanbadeen duulchisa waa takka kan hin qabne ka nyaata hin qabne ka kunsii waldiillee miilarraa hin qabne ka'ee duulchisa jee kaan ka ganda keeydaatis bakkatti jalaa bahu hin qabu akkana duuba gaa gaffadalam ummata keenya godhutti jira amaarri kanatti itti jira ummata keenya beekaa haa jaallawwan Oromoo teenya eegaan dubbii tana duuba gaa eega dubbii akkanaa tana duuba akkanaa tun eega nu mudatte maal godhuu qabna wanni godhuu qabnu maali maaltu nurra jira wanni nurra jiru maali sheekan jenne kabiiran jenne liqamanbar hin jenne namnummaan tokkollee namni Oromoo ta'e kaloon horsiisu ka lafa qotu dhiira hin jenne dhala hin jenne xoori hin jenne madabanyaa ka xoor saraayitii keessa jiru ka madabanyaa hin jenne ka magaalaa keessa jirullee hundi keenya boru jennee osoo walaawwallu duuba gaa wanni biraa nun qabatini wanni nurra jiru duuba nun tuffatamne hundinuu kajeela boo Oromoo tana namuu haa qabannu ja'aati aboogaa tunqaanii ka'a obboleen keenya yeroodhaan ka'a duba gizeen halafaa kaanu haa duba gabrummaa tana gingilannu irraa facaafnu sheenaa fi eegeen gara boodaa jan akka sanatti duuba akka sheenaan booda nutti hin hafne mootummaan Amaaraa dargiin jedhan tuni mootummaa yeroodhaati umriin sii baatii ama isiin duraanuu yeroodha yeroon sii dhumte amma hiikkaan isii gaa maal jechuudha ta yeroodhaati jechuudha waan tana taateef duuba wanni eenyuun jirtu namuu karaa adda bilisummaan Oromoo jirtutti hiriira galfannee harka wal qabannee bakka takkaa lafaa kaanee qabachuudha yoggaa kaan ammoo sheenaa zalalama akka nutti isin hin qabanne isin hin jenna addi bilisummaa Oromoo haa jiraattu iznii rabbiitiin Oromoon ni mooti iznii rabbiitiin Oromoon haa mootu izniin rabbiitiin Oromiyaan haa bilisomtu iznii rabbiitiin Oromiyaan haa bilisomtu الله أكبر العزة لله ولرسوله وللمؤمنين كهم نقبو كإزاك أبو رب ما تكو ربي تكو بينه لفها خانو يا أبلينكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر يا غويتا قدا قدا هندرا نجابيسي جابا شوفرا يا غويتا قدا قدا هندرا نجابيسي جابا شوفرا أوروميا يا بيا بشانغالتا kananii tante nu dhiisii ollaa argata Oromiyaa yaa biyya bishaan galataa kananii tante nu dhiisii ollaa argata Oromiyaa yaa biyya bishaan aannanii daa'imaa. Oromiyaa yaa biyya midhaan aannanii daa'imaa owwaa qabbantittee sirra wal qixaa edaa tanaaf namuu sirra wal fixaa. Allah Allah Allahu akbar Allah Allah Allahu akbar. Oromiyaa yaa biyya. Aboo waan gaarii jii ormi gaasi maallaqa isaa waliin baase. Amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haa siif kennu mee deemi humaaf gaaf.